hin taatu. Garaa haadha keetiitii gaafa gadi buutu addunyaan haarofti guyyaa si simattu maaliif akka bootte of gaafattee beektaa? Gammachuu jalqabaa ta'uu tilmaamteertaa? Eeyyeen qormaatamtee qorumsa dabartee lubbuun jiraachuu kee hundaaf mirkaneessite. Silaa namni booyu nama gaddisiisa, booyee si boochisee imimmaan roobsisa. Garuu boo'ichi kee inni gaafa sanii boo'icha gaddaatiin sirumaa addaanii. Firaa fi aantiin kee gurra qixxeessanii sagalee boo'ichaa ofirratti eeganii hunduu ni gammada sagaleen baanaani. Osoo guyyaa sana achumaan cal'iftee silaa yoo na'atuu daaraa taatee haftee akkuma kan milkaa'e yeroo badhaafamu haasa'uu dadhabee sagaleen mummu'amu gariin isaa immoo boo'ichaaf sardamu mu'aa jettee deessee tantee furtee fira dhihoo fagoo hunda gammachiifte. Eeyyeen dhugaa qabda dhuga si boochise dukkana injifatee ifatti kan bahe akkamiin cal'isa hin danda'uuf malee silaa gaggarmaamaa utaalaa dhiichisa. Sanyii miliyoonota hedduu waliin dorgomtee injifatteetii bar kan guyyaa san geette dukkanti cillimiin karaa hin mul'ifne miilli keef harki kee humna jabaan qabne ija keef gurri kee waaddaan hin baafanne abdii si kutachiisee achis hin hambifne. Garuu hunda caala wanti naaf hubattu fedha rabbiitiin malee silaa achiin baatu. Ammas abdiin guddaan ati horachuu qabdu waaqni gaafa sanaa ammas sin irraanfatu. Qormaatni jiruu kee hammamillee jabaatu tuulamee hanga gaaraa gahee sitti ulfaatus baatuun sitti dukkanaahee dukkanti si nyaatus humna rabbi siif kenne rakkoon tokkon caaltu. Hidhaan humna hin qabne akkamiin si dhaabaa sochoosii harkisii buqqisi xiribbaa haada si hidhe immoo hiiki ofirraa gati osoo humna qabduu boo'ichi wayitaatii hin taatu.